Fejjiraga guyyaan hawwiin eegaa turtan. Gammachiisaan namoo dhagayaa wal dhageessisa. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota ustaazanii fi akkasumas barattoota onlaayinaa hundi keessanuu salaamni keenya kan kabajaa fi jaalalaa bakka isin jirtanitti xiyyaara shabakaa jedhamu yaabbachuudhaan lagaa gaara qaxxaamuruudhaan imoozuun waatsaappii tiktook feesbuuk keessa qaxxaamuruudhaan bakka isin jirtanitti gurra keessan isinii haabuu isiniin jechaa utuu gammachiisaa qabannee dhiyaannee jirra. Ijoolleen qaqqacaleen urjiiwwan dachii kan tahan kan yeroo dheertuudhaaf tola aappii onlaayinii dhimmotti barumsa isaanii bifa bareedaa fi bifa nama hawwataa ta'een galgalaa ganama osoo hin jenne rakkoo shabakaatiif rakkoo madaamii dandamachuudhaan guyyaa arraan tanaa xumuruudhaan gammachuu addaatiif fuula isaaniirraa ifaa barattoota markaza tokkummaa islaamaa yeroo dheeraadhaaf tola aappii onlaayinii dhimmoottiin barumsa isaanii bara jila arraan tanaa kana gahan gammachuu guddoon nu dhaga'ema waan taateef obboleeyyiin keenya qaalii fi gaggaarii kanneen markaza biraa keessatti argamtan akkuma ammaan dura gammachuu ta'eessan bakka adda addaa irratti wajjin qooddachaa turre arraan tana guyyaan keenya nurraa hin hafenaa koottaan wajji qooddadhaa isiniin jedhan. Yaa maasha Allah eenyu boru ustaaziin isaan barsiisee guyyaa arraan tana kanaan geesse. Keenya kabajamaa fi jaalatamaa ustaaz Abu Zaydi keessaa wanni adda isa godhu ustaaz Abu Zaydi jireenya ofirraa jijjiiruu jecha biyyaa kan bahee biyya Saawud Arabiyaa kan jiraatu yoo ta'u barsiisuun dalagachuu kan isan dhoorkin dalagachuunis kan barsiisuu isan dhoorkin lammii tiyya wallaala keessaa baasuun qaba jechuudhaan halkanii guyyaa laffa'uudhaan barattoota isaa qaqqacalee fi gaggaarii kana barsiisuudhaan guyyaa arraan tanaatiin kan ka'e Ustaaz Abu Zaydi nama addaatii fi nama seenaa addaa qabu waan taateef hundi keenyaa akka dhufnee wajji qooddannu kabajaa fi jaalaan isin afeerra. Amiirrannummaan ustaazaa wajjin markaza guyyaa arraan tanaa kanaan gahan eenyu faadhamee maqaa isaanii naaf hime. Abshir rakkoon takka hin jirtu siifin hima. Amiirra yeroo shabakaa ustaaza baase bakka ustaazaa bu'uudhaan lafee dugdaa markazaa ta'uudhaan guyyaa arraan tanaa kanaan gayan. Takkafan jaalattuu diin Islaam lammaffaan immoo Makkiyaa Faalix sadaffaan immoo Doktor Raami akkasumas qoreewwan markazaa tokkummaa Islaamaa takkafaan Hayaattuu yoo ta'u lammaffaan Kumaandar sadaffaan Ummu Muraad. kabajamtootaa fi jaalatamtoota ustaazota keenya amiirranii fi dura bu'oon guyyaan san guyyaa addaati waan taateef guyyaa gammachuuti kootaan wajji qooddadha yeroo dhuftan wanni hundinuu ni jirti. Kulla shay'in mawjuud isiniin jedhan. Egaa sagantaan tuni isaan isin gaggeeffamtu baatii takkaffaa Januwaarii 22 bara 2025 guyyaa salaasaa oollee galgala arbaa yookaan galgala roobii akka Itoophiyaa galgala isaa sa'aatii 2 irraa kan eegaltu yoo ta'u akka Saudi Arabiyaatti immoo galgala isaa sa'aatii 8 fi daqiiqaa duwwaatti kan eegaltu yoo ta'u akka Dubaayitti ammoo galgala isaa sa'aatii 9 irratti waan eegaltuuf cufti keessanuu hin hafamu hin hafinaa wal argaan teenya markaza tokkummaa Islaamaa. Tokkummaa Islaamaa.